guyyaa har'aasii odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oole baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaa waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaan har'aa Diseembarii 29 bara 2025 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hin dabalemoo hin qannasemoo kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura gaaffii obboloonni na gaafataniin deebisa. Gaaffiin tokkoffaarratti obboleettiin tokko na gaafatte. Ani Joordaanin jira. Doolaarri tokko Dubaay diraamiitti meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Diraamiitti yeroo jijjiiramu diraama 3 saantiba 67tti jijjiiramaa jechuudha obboleetti kiyya. Siif galeera jedheetanii yaada. Gaaffiin lammaffaa immoo Oomaan Riyaala karaa baankii fidimee jettee obboleettiin na gaafatte. Oomaan Riyaala ammaaf baankii weebsaayitii irratti gallakkisee ifa godheen jiru. Yeroo baankiin ifa godhee qabadheen isiniif dhiyaadha. Gaaffii akkasii kan qabdanii jechuudha. Obboleettiin tokko immoo Saudiinoo jettee na gaafatte. Saudii dhiyeessaan jira obbolaa kiyya. Viidiyoo hunda keessattiyyuu Saudii Riyaala dhiyeessaan jira. Viidiyoo jalqabaa kaasaatee otoo irra hin daddabarsin haga dhumaatti dhaggeeffadha. Obboleettiin tokko immoo Ramadaana yoo oole maallaqni hin dabalamoo hin qannasaa jettee obboleettiin na gaafatte. Ramadaana yoo oole dabaluus danda'a qannasuus danda'a wanti beekamu hin jiru siin jedha obboleettii kiyya. Sharafni maallaqaa takka gadi bu'aa takka ol ka'a waan ta'eef dhaabbataa miti waan ta'eef yeruma sana yoo ilaalle malee ammatti hin beekamu siin jedha obboleettii kiyya. Siif deebi'eera jedheetanii yaada. Obboloonni immoo amma ati nuuf dabarsitu kanaanii daldaalonni maallaqa nuuf sharafaan jiranii jettanii obboloonni gaaffii kana dhiyeessitanii eeyyeen sirriidha. Amma fakkeenyaa fi obboleettiin tokko namni maallaqa naaf sharafu 45 naa sharafa jettee obboleettiin dheengadda na gaafatte viidiyoo kaleessaa irratti deebiseen jira. Obboleettiin tokko immoo viidiyoo kaleessaa irratti ani Saudiin jira namni maallaqa naaf ergu 42 naaf ergaa jira jettee laala achumattiyyuu daldalaatti garaagarii jechuudha. Akkasaan maallaqatti isinii ergan. Inni tokko xiqqooshii yoo dabalee erga inni tokko immoo baay'ee gadi buusee erga. Kanaafiyyuu akkasitti fudhachuu qabdu obbolaa kiyya. Isinii yeroo maallaqa keessan ergitanii daldalaadhaan maallaqa gadi na jalaa hin buusin jettanii gatii sirreessifachuu danda'uu qabdu malee laala obboleettiin kun egaa 42 naa sharafaa jiraatti obboleettiin kaleessanii gaaffii ishii deebiseef immoo 45 naa sharafaa jiraatti asumattuu daldalaan garaagarii jechuudha. Kanaafiyyuu maallaqa keessanii gatii sirreessifattanii erguu kan qabdan isinidha jechuudha. Ani odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti yeroo inni gadi buus yeroo inni ol ka'us sinifan dhiyeessan manaa danda'ametti jechuudha. Isarra dhaabbattanii maallaqa keessan sirreessifattanii erguu danda'uu qabdu jechuudha. Hunduma keessanii fi isiniif deebi'eera jedheetanii yaada. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadheetti wal wajjin haa dabarru. Tokkoffaarratti kan argannu yuuroodha. Yuuroon tokko 219 saantiba 85 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii yuuroo tokko 179 saantiba 19 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa yuuroo tokko 176 saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 174 saantiba 04 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 252 saantiba 00 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin paawundi sternii tokko 204 saantiba 99 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin
Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterlingii tokko 198.38 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin paawundi sterlingii tokko 197.98 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 136.64 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108.74 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107.57 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 186.77 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 151.67 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151.60 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 150.91 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 607.99 sharafaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii Kuweet diinaara tokko 493.50 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kuweet diinaara tokko 484.60 sharafaa ooleetiin jira. Itti aanu Saudiidha. Saudii riyaalli tokko 49.80 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudii riyaala tokko 43.00 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudii riyaala tokko 40.40 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Saudii riyaala tokko 40.43 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayiidha. Dubaay diraamni tokko 50.86 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43.94 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41.28 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 41.29 sharafaa ooleetiin jira. Nitti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 485.60 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 495.13 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 263.45 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 49.81 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Indihaaruppidha. Indihaaruppiin tokko 2.08 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 58.19 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Viidiyoon kun yoo isinitti tole laayikii godhaa. Akkasumas hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi amma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.